بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. أعوذ بالله من حال أهل النار، اللهم آمين. أحبتي في الله، obboleeyyan akhiraa hunda keessanuu bikka jirtanitti nagaa fi rahmanni Rabbi isin bira haa jiraatu. Baga Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waliin nu deeffate. Sagantaa gartee duuba keessatti wal yaadachiifne jiruu eega jiruu tana boodaati. Guyyaa maayyii mata duree je'uun, hayaatul barzakh mata duree je'uun, kutaa jahaffaa insha Allahu ta'aalaa qabannee gartee duuba dhihaannee jirra. Warra waan dubbatutti dalagu Rabbi nu haa taasisu, warra waan dhagahe dalagu Rabbi nu haa taasisu, waan kheyrii addunyaa akhiraa qabaa warra hordofu Rabbi nu haa taasisu, waan kheyrii nuuf hin qabne tan addunyaa fi akhiraa warra gartee duuba irraa fagaatu Rabbiin guddaan nu haa taasisu. Allahumma amiin. Obboleeyyan akhiraa hundi keessanuu kheyrii gartee duuba facaafadha. Guyyaan gartee duuba kheyrii facaafatan, waan irraan tana facaafatan, guyyaa baruu itti fayyadaman, ittiin boharuuf ta'an. Kutaa jahaffaa insha Allahu ta'ala. Hadiisa Baraa bin Caazib, Rasuuli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi haala nama muuminaa wayita addunyaa tanarraa guyyaa maayyii inni deemu, Rasuuli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi irraa nu himan. Maaltu nu mudatuu ta'a? Akkamitti gartee duuba addunyaa tanarraa gara hayaata gartee duuba barzakh akka dabruu nu dubbata Rasuuli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi? Teessuma san keessatti, teessuma sanuma keessatti itti aansanii nama kaafira takkaa'u, nama faajira, nama gartee Rabbitti kafre, haala isa mudatuu taa'u Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam nu odeysan. Obboleeyyan keenya waliin haa laallu duuba. قال نجي دوبا رسول ربي صلوات ربي وسلامه: إن العبد، صلوات ربي وسلامه عليه، إن العبد الكافر، namni gartee gabrichi hundinuu beeytaa gabricha Rabbiiti beekuu baatus, إن العبد الكافر، gabrichi Rabbii kan Rabbitti kafre ammoo، وفي رواية الفاجر، riwaayaa birachi gartee faajira jechuudhaani gartee dhufe jechuudha. Kaafira jechuma jechuudha. Nama gartee duuba amrii Rabbirraa bahe. إذا كان في انقطاع من الدنيا، ويتا الدنيا تنرى قرتي جته، وإقبال من الآخرة، ويتا قرت آخرة قرتي فولاتشي قرقل جي، رسول ربي صلوات ربي وسلامه عليه إن يرى دبتا جتشو أمانتن. Namni ergamaan Rabbi irraa dubbataa jiru kun nama tokko, nama kaafiraati, nama addunyaa tanarra du'aan deemu jiru, du'u jiru, haaliin isaa gubbaa dhaabbatan, kagartee doktoronni gubbaa dhaabbatan, kagartee duuba doktoratti fidanii lubbuu tana hambisuudhaaf dawaa adda addaa itti godhanii isa baasuudhaaf, isa hambisuudhaaf tattaaffii godhaa jiran, waan isa mudatu ammoo nam tokkolleen argu jechee gartee duuba nam tokkolleen argu. Gartee duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fakkeenya san Quraana keessan nu dubbate jechuu. Gartee duuba ولولا كان، osoo gartee duuba yoo gartee duuba ترجعونها إن كنتم صادقين jee. Gartee mee deebisaa jee bar Rabbi subhaanahu wa ta'ala, mee yoo dandeeysan deebisaa. Lubbuu ba'u jirtan tokkolleen deebisuu hin danda'u. Gartee osoo teknoolojii miti, osoo gartee dawaa miti, osoo waan gartee duuba addunyaa tana gubbaa jiru walii qabanii fidanii nama kana gartee deebisuu hin danda'an jechuu. Gartee duuba amri Rabbii dhufte gartee إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. ويتا gartee amri Rabbii dhufte daqiiqaa takkallee, sakandii takkallee dura dabruu danda'an, boodatti aanuu hin danda'an. Yeroo san irratti gartee duuba waan mudatuu taa'u Rasuula Rabbii nuu hime salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi. Laalaa waliin obboleeyyan kiyya, duuba namni kaafiraa kun wayita addunyaa tanarraa bahu jiru, guyyaa maayyii isaati jechu, gara gartee hayaata barzakh. Gara jiruu itti aantutti dabruu deema jechuu garte. Min fi inqixaa'in min addunyaa guyyaa maayyii laal. Mata duree wanni irraa fudhanne kana jechuu garte. Min inqixaa'in min addunyaa guyyaa maayyiiti addunyaa keessatti. Wa iqbaalil aakhira hayaatul barzakh. Gara fuula gartee jiruu barzakhitti achi gara galee jechuu gartee. Maaltu itti dhufa jira Rasuula Rabbi alayhi salaatu akkuma namicha mu'minaa sanitti ammoo dubbiin wal dhabdi ilaala obboleeyyan keenya. Nazala ilayhi min as-samaa'i samirraa malaa'ikaatu itti gabbu'a jee Rasuuli Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi malaa'ikaatu itti gabbu'a. Ghilaadun shidaad akka malee jajjaboo suudul wujuu ka fuulli isaanii akka malee gurraachoomu. Ma'ahum musuuxun min annaari. Uffata gartee carqa gartee duuba ibiddaa keessaa fuudhame gartee duuba kanaan deeman. Fayajlisuuna minhu malaayikaa lamaa beeki na jala deema akka gaaritti. Malaayikaa lama dura ka dhufta guu cufaa malaayikaa lamaat dura dhufta. Malaayikaan lameen dhuftu tun malaakaa ibiddaatii beeki duuba. Malaa'ikatun malaa'ikaa gartee duuba ibiddaatii. Uf wanni isaan deemanin maal? Carqa gartee bututtuu gartee duuba ibidda keessaa fuudhaniin deeman. Fayajlisuuna minhu madda albasar malaayikaan lameen tun haga gartee namni du'u jiru san ijaan laalee argu takka irraa fagaataa jettan. That's what happening. Wanni gartee duuba argamu kana duuba. Wanni argamu kana obboleeyyan keenya namni gartee duuba waliin jiru waliin taa'u hin argu. Eenyu arga beeytanii? Namicha deemu jiru, meeytaa deemu jiru, gartee meeytaa deemu jiru tanaatu arkaa jechuudha. Eewwa. Haga gartee meeytaan addunyaarraa deemu jiru kun dhiira haa ta'u dhalaa haa taatu haga ijaan laaltee agaru takka ijaan laalee argu takka gartee duuba malaa'ikaan lameen tun irraa fagaataniiti taa'an jechuudha. Thumma yaji'u malakul mawt eegasii hoo obboleeyyan akhiraa. Eega malaa'ikaan lameen dhuftee haga igartee duuba anni ijaan laalu takka irraa fagaatanii taa'an maaltu itti aana? Malakul mawtiin dhufa jee Rasuuli Rabbii salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Laali gartee duuba. Malakul mawtiin dhufa thumma yaji'u eegasii nu dhufa. Malakul mawti malaa'ikaa du'aatu dhufa gartee ta lubbuu gartee namaa fuutu jechuu gartee duuba. Laali duuba waan harkamuu ta'u ammaan tana duuba. Hattaa yajlisa cinda ra'sihi. Malakul mawtiin ammoo isa ta'a. Malaayikaan lameen haga inni ijaan arku takka irraa fagaatanii kafana gartee duuba jahannamirraa ta'e carqa gartee jahannamiin dhufan. Akkasuma akkasuma miti. Achi fagaatanii ta'a wal iyaadu billaah. Eegas booda ahibbatii fillah malakul mawtii dhufa duuba. Malaa'ikaa lubbuu fuutuutu dhufa. Malaa'ikaan lubbuu fuutu tun gartee duuba yajlisu cinda ra'asihi nama du'u jiru kana nama kaafiraa nama faajiraa nama faasiqaa kana nama Rabbiin beeyne kana mataa isaa gubbaatti mataa isaa bira taa'a jedhu fee. Waan joon dhageeffadhu. Fayaquul ni ja'a. Ayyatuha nafsul khabiitha. Yaa lubbuu hamtuu. Yaa lubbuu badduu laalimee. Ukhrujii bahi jaan gartee. Bahi jaan mataa gubbaa jira. Malakul mawtiin bahi yaa lubbuu hamtuu badduu ilaa saqatin min Allaahi wa ghadab. Dallansuu gama dallansuu Rabbii bahi ja'an. Gara dallansuu Rabbii bahi ja'an duuba walciyaadu billaah. Qaala fatafarraqu fi jasadin qaama keessa fiidi ja'an duuba walciyaadu billaah. Laali. Obboleeyyan kiyya ruuxiin tun qaama kanaa wajji Haga qaamni kun addunyaa tana gubbaa jiru waliin jiranii quba qabaadhu. Akka gartee waan tokko walitti maxxanee taatee jirti. Jasadaa fi ruuhiin. Ruuhiin namaa qaama hunda keessa jirti. Laal, wayta isii gartee baasuuf bahi ja'aniin maal jechuu, keessaa bahuun akkaa malee ulfaata jechuu gargar baasuudhaaf. Bahi gartee gara dallansuu Rabbii wayta ja'aniin qaama keessa fiidii ja'an gartee duuba bahuu diddee sodaa. Ni harkisa jee, fayantazicuhaa, laali gartee duuba, kamaa yantazicu assufuudu alkathiiru shucab, sibiila tokko gartee ka hokkoo hedduu qabu min suufi almabluul, uffata gartee suufaa ka gartee duuba dhume tokko, sibiila gartee afaan hedduu qabu wayta gartee saniin akkatti keessaa luqqaasan, hagam takka gartee adda buqqaasee adda gartee duuba facaasee jechuudha. Akkasitti harkisanii keessaa baasan jechuudha duuba. Lubbuu tana gartee duuba akkasitti harkisanii malakul mawtiin kun harkisee qaama kana keessaa gartee akka nama gartee sibiila tokko kasuufa dhumate tokko keessa jiru ka hokkoo hedduu qabu keessaa baasuudhaaf gartee duuba, maaliif wayita baaftu waan hokkoo hedduu qabu jecha huccuu tana babbaqeesseeti gartee duuba as bahaa jechu. Akkasitti gartee duuba qaama kana keessaa gartee duuba humnaan lubbuu tana malakul mawtiin maaliif bahuun feetu jechuu, gartee duuba gara dallansuu Rabbii bahi ja'aniin gartee isii xixaa, isii lolaa, isii tumaa gartee duuba lubbuu tana gartee harkisan jechuu, akkasitti baasan duuba, walciyaadu billaah. Akkasi baasan jee duuba Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Waytuma ruuxiin tun baate duuba, ahibbatii fillah, maaltu argama beeytanii? Waytuma ruuxiin tun qaama kana keessa baafamte, yeruma san qaama kana keessaa gartee duuba fooleen wanni akka malee ajaa'ibu baati jaan gartee duuba ruuxii tanaa wajjin, walciyaadu billah. Yeroo sani jaan gartee fayal'anu kullu malakin bayna as-samaa'i wal ard, malaa'ikaan samii fi dachii jidduu jirtu hundi ni abaarti nama kana gartee duuba. Wa kullu malakin fi as-samaa'i, gartee malaa'ikaan samii hunda jidduu jirtu ni abaarti jette. Watuxlaqu abwaabu samaa, ni cufamti jee hulaan gartee duuba. Laysa min ahli albaabi illaa huwa yad'u Allaha allaa ta'ruja ruuhuhu min qibalihim. Malaa'ikaan hundinuu Rabbi kadhatti duuba. Waytuma ruuxiin nama gartee duuba kanarraa baafamtu, qaama kana keessa wayta ruuxiin baatu, ruuxii tanaa wajji gartee duuba fooleen takkaawuu gartee duuba wanni akka malee ajaa'u gartee duuba waliin baati jaan qaama kanaa wajji. Malaa'ikaan hundinuu abaarteeti, yaa Rabbi, ruuxii nama kanaa gama keenyaan hin fidin jaan gartee duuba. Maaliif? Hulaa hedduu jira samii tana keessa. Yaa Rabbi, hulaa tanaan nutti hin fidin. Eegasii gartee fayaakhudhuhaa, ni fuudha jee malakul mawtiin kun ruuxii tana. Fayithaa akhadhahaa, waytuma ruuxii tana fuudhe gartee duuba, lam yadacahaa, gartee duuba isii tana igarte gartee hin dhiisu, fi yadihi, harka isaa keessatti hin dhiisu malakul mawtiin kun, xarfata aynin, hanga libsuu ijaa takka, hattaa yaj'alaa fi tilka almusuux, kafana gartee duuba carqa gartee ibiddarraa fidame san keessa kaaye. Wayakhruju minhaa, ni baha jee gartee ajaan gartee duuba ajaan akka malee wanni ajaa'u ni baha jee gartee duuba, riixin jiifatin wujidat gartee duuba alaa wajhi al-ardi, waan gartee duuba baktii gartee duuba akka malee waan ajaa'u, shurufkaa gartee akka malee ajaa'u, waan addunyaa gubbarratti namni ni ajaawa jedhu, baktii takka ta duutee gartee ajooyte san daran waan takka waan du'e ka gartee duuba ajaawe. San daran gartee duuba ajaawa jee gartee qaama kana keessaa ruuhii tana keessa ajaan bahu walciyaadu billah. Fayasaduuna fiihaa gartee duuba ol bahan jee gara samii tana falaa yamurruuna gartee hin dabran bihaa lubbuu tana calaa mala'in min almalaa'ikati tuuta malaa'ikaa teessurran dabran illaa qaaluu yoo ja'an malee maa haadha riixu lkhabiith maaluma wanni akkanatti ajaawaa ja'an gartee walciyaadu billah laa ilaaha illa laali gartee duuba maaluma ruuhiin akkanatti ajoytu malaa'ikan akkana jetti duuba. Fayaquuluuna ni jaan. Malaa'ikaan deebisaa deebifte duuba ta gartee malaa'ikaan deemtuun ruuhii tana. Maaluma wanni akkanatti ajaawa jaanii wayita gaafatan maal jaaniin gartee fulaan ibnu fulaan abaluu ilma abaluuti abaluu intala abaluuti. Bi'aqbahi asmaa'ihi allatii kaana yusammii bihaa fi duniyaa irra fokkotaa gartee maqaa sami addunyaarra gaafa jiru yaamamuu tureen saniin yaaman saniin isin yaaman. حتى ينتهي به إلى السماء الدنيا ويتم سمي دنيا تنقهن فيستفتح له نقرتي دوب فيستفتح له نقافة قرتي كولابا فلا يفتح له إسام بنمو قرتي دوب إيقسي ثم قرأ رسول الله لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة إيه. لا تفتح لهم إيقسي رسول ربي نقرأ آية قرتي سورة نخيس جرت الله أكبر لا لدوبت فيقول نجان قرتي دوب laa tufattaxu lahum hin banamtuuf jee gartee duuba abwaaba samaa'i hulaan samiin banamtuuf walaa yadkhuluuna aljanna jannatallee hin seenan hattaa yalija aljamalu fi sammi alkhiyaaxi hanqa gaalli gartee duuba uraa milmeetiin dabru gaalli uraa milmeetiin dabruun waan tahaati hin ta'u jechuu akkasi kaafirri jannata seenuun kaafirri gartee hulaan gartee duuba samii irraa banamuun waan hin taane jechuu gartee duuba. فيقول الله عز وجل إيجسي ربي نجا غرتي دوبا اكتبوا كتبا كتابه في سجين أسفل الأرض غرتي دتشي جما جلا ها في الأرض السفلى كتب مكايسة دتشي غرتي دوبا جما جلا كتبا ثم يقال نجامة أعيدوا ديبسا عبدي قبرتش خي خيا ديبسا إلى الأرض كما لفا ديبسا فإني أني غرتي دوبا وعدتهم بلمان سينف أني منها خلقتهم بيتنا الرانسان وفيها أعيدهم بيتنا التنسان ديبسا ومنها أخرجهم إيجا سيسان باسا تارة أخرى بيمتنا خيسا إسان باسا ديبسا جن فتطرح الروح لا لغرتي دوبا فتطرح غرتي لبونت سمي غرتي تكفى خنرا قدر بمتجي غرتي دوبا إيه لا لبوني دربنت من السماء طرحا دبر دربمو دربمت دارمي سبحان الله حتى تقع في جسده haga lubbuu gartee duuba wayita ummanni gartee duuba qabrii kaayee biyyee irra deebisan achitti gartee itti deebite jechuu. ثم قرأ رسول ربي نكري صلوات ربي وسلامه عليه ومن يشرك بالله نمني ربي اتواق ديس فكأنما خر من السماء أكنما سمير قد دربميتي فتخطفه الطير تقرتي دوبا قرتي إيه allaattiin gartee isa gamanaa gamanaa isa kutattee gartee adda gartee isa gartee buttu gartee duuba. أو تهوي به الريح takkaa'uu gartee isa kana fuutee gartee duuba isaan gartee duuba في مكان سحيق bubbeen qilleensi fuutee bikka fagootti isa darbitu gartee duuba. Namni rabbitti waaqindeessu namni kaafiraa jechuudha. Namni waaqindeessu rabbitti nama kaafiraa namni mushrikaa namni kaafiraa gartee duuba akka nama samiirraa darbameeti jee duuba aaya tana keessatti. Akkasuma duuba ruuxiin tuni ni darbamti ruuxiin nama kaafiraa tuni ni darbamti jee gartee فتطرح روحه ni darbamti من السماء samirraa hulaan hin banamtuuf gaa fuudhanii darban lubbuu tana. Lubbuun tun deemtee حتى تقع في جسده wayta isaan fuudhanii qabritti deebaniin يا ويلها أين تذهبون بها ni deemti gartee jala deemti يا ويلها أين تذهبون بها eessa deemtaniin way badii isii eessa deemtaniin firraa achi qabdi jechuudha. Laal. Wayta isaan kaayanii, qabrii kaayanii, awwaalanii, namni irraa gadagee, lubbuun tun maal jasada kana keessa deebite. Ammoo haalli akka addunyaati miti jechuudha. Ammoo yoo amma deebitee bante, meeytuma ciisuu agartaa jechuudha. Walaakin ammoo haalli haala barzakhaa gara gara gartee duuba ruuhiitu azzabama, ruuhiitu qananiyaama gartee duuba. Ammoo jasadni gartee ruuhii jala deema jechuudha. Amma jasada gartee duuba ruuhiitu jala deema. Akhiratti immoo ruuhii jasadaa jala deemaa jechuudha. Maaliif amma mee ruuhii namni arku ni jira ammaan tan? Addunyaa tanarratti ruuhii namni arku hin jiru jechuudha. Akhiratti immoo jasada ni arga kasosso. Akhiratti immoo hayaanni aksii ta'a jechuudha. Jasada gartee isaa sossoo ni agarta? Hin agartu gartee duuba. Ruuhiin ammoo gartee duuba isiitu azzabama, isii qanani'amaa jechuudha. Akkasitti aksii taha jechuudha. Jiruu keessatti jasanni isaa sossoo agarta, akhiratti immoo wayita hayaata barzakha jasanni habba takka illee hin sossoo'u. Qaamni dur sossoo'uu ture san, iji ilaaluu ture san, afaan dubbatu sana qaxqax dhaabbatee jira. Maaltu bikka san bu'e jechuudha? Wanni hundinuu ruuxii irra deebiti jechuu gartee. Ruuxii waliin azzabamti takkaa'uu qanani'amti gartee duuba. Laali duuba ruuxii waan taatu eegasii. Yeruma san jee gartee duuba Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam, fatu'aadu ruuxu fi jasadihi, ni deeffamti jee gartee ruuxiin. Gama maali? Gama jasada sanii deeffamti. Qaala fa innahu la yusma'u khafqa ta'ala garte ni'aali ashaabi idaa wallaw anhu, wayta gartee ummanni isa awwaalee biraa garagalan gartee duuba ni dhagaha jee gartee duuba. Waya'atiihi malakaani, duuba malaa'ikaa lamaatu dhufa jee gartee, malaa'ikaa lamaatu dhufa gusan. Malaa'ikaa lameen dhuftu tun gartee duuba Nakiirii fi Munkar jaamti. Akkuma gartee lubbuu duraa sani. Ammoo bikka tana wal dhaba duuba, wal dhaba duuba. Gaafiin takkuma, deebisaan ammoo adda, azaabaatu itti aanaa jechuu gartee duuba. Qaala, ni jaa gartee duuba. Waytuma gartee duuba ni deeffama gara gartee ruuhiin gartee gara jasadaatti deeffamti. ويأتيه ملكان جي رسول ربي عليه الصلاة والسلام، ملائكة لماتو اتلوفو جي، شديد الانتهار كما ليس تنجي قرتي، فينتهر عنه قرتي إيسا خنا كما لي قرتي تيسي سنيد أكما لي قرتي دوبا غافي اتججبيسن. يجلسانه إسا تيسن، فيقولان له، نجانين قرتي دوبا، من ربك؟ من ربك جانين. فيقول: ها ها، لا أدري. فيقول له: ما دينك؟ فيقول: ها ها، ولا أدري. فيقولون: فما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ فلا يهتدي لاسمه، فيقال: محمد. فيقول: ها ها، لا أدري، سمعت الناس يقولون ذاك. قال: فيقال: لا دريت ولا تليت. Laali gartee duuba ammoo waan isa mudatu ta'u duuba nama kana. Meeytaa kaafiraa kana, meeytaa faasiqaa faajiraa, nama faajiraa kan, nama kaafiraa kan laali duuba wanni isa mudatu ta'u. Malaa'ikaan lameen tunni teessifti duuba, nam tokko biran jiru, ahliin biran jirtu, ilmaan biran jiru, haadha abbaan biran jiru, namni tokkollee biran jiru, jaalalloon isaa biran jiru, namni addunyaarra inni jaalatuu ture tokko isaa wajjin jiru jechuu. Biyya irra deebisanii biraa deeman. Yeroo kana keessatti duuba malaa'ikaan lameen kun itti dhufan, dukkana keessatti, rakkoo san keessatti itti dhufan duuba. Obboleeyyan kiyya, laal, rakkoo san keessatti itti dhufaniiti itti gartee sanuu sodaachisan, kamalee sodaachisan gartee duuba. Sodaachisanii duuba maal ja'aniin ummanni malaa'ikaan lameen kun? فيقولون, ni ja'aniin gartee duuba، فيقولون له: من ربك؟ Eenyu gartee duuba rabbiin kee eenyu? Guddisaan kee eenyu? Ka ati gabbaruu turte eenyu? Fayaquulu, ni jaa duuba, haa haa. Laali gartee duuba. Maal jechu gartee jecha Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala, haa haa gartee, fayudillu Allahu adh-dhaalimiin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yuthabbitu Allahu alladhiina aamanu bilqawli thaabiti gartee duuba, يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء قرتي. ويضل الله سنقرتي دوبا ربي نجلس إسا ميس إسا ولالتسا إيه ها ها جا قرتي دوبا تك دي بشون دندو قرتي. فيضل الله الظالمين، ربي الراجل سيجو، لا أدري بيخجا، ها ها هم بيخجا قرتي دوبا. فيقول له ما دينك؟ ما أمنتين ويتجانين؟ فيقول نجا ها ها لا أدري كان جا قرتي دوبا. فيقولون ما تقول في هذا الرجل الذي بعث فيكم؟ نما قرتي إسن كيست أرقمي كيس أرقمي خنان مال جتان جانين. فيقول قرتي مال جا قرتي دوبا. فلا يهتدي لاسمه جي رسول ربي، يعني مكا ربي رسول ربي خنا قرتي إني أرقته في التنبيهات ملائكة محمد جاني ملائكة. فيقول نجا قرتي ها ها هم بيخو لا أدري سمعت الناس يقولون ذلك. قال فيقال لا دريت ولا تليت، ندون قرتي دوبلال، لا دريت هم بين ولا تليت دبستيس هم بين إن قرتي دو هم دبفنيتي هم برنيسي هم دبسنيتي هم بينيسي. فينادى مناد من السماء أن كذب عبدي، يروس اللبان توكو غر سميتي روفي، فافرشوا له من النار، إبدر إساء أفا، وافتحوا له أبواب النار، هنا إبدا إساء بنا، فيأتيه من حرها وسمومها ويضيق عليه قبره قرتي دوبا. أكست ولا قرتي جن إبدا اتبنا قرتي أو إسيتي في وان قرتي دوبا أو في ركون قرتي أتشي itti dhufti jee gartee duuba. Eegasii duuba maaltu isatti argama? Insha Allahu ta'ala sagantaa teenya gartee duuba tan kutaa 8ffaa insha Allah maybe tamaayyii taati boo Rabbi fedhe insha Allahu ta'ala hadiisa kana xumuruun oollu yoo Rabbi jee gartee akkas goona. Rabbi subhaanahu wa ta'ala. بالله كم تستطب القروح.